Garii isaaniitiin garii rukunna jedhe. Waja'alnaa min bayni aydiihim saalimiin jidduu jara lamiitii nu baasi jenne maal haa dalayduu si baasa si achi jidduu sanii. Maal dalaydaati haga sanii? Hin dhalchita. Haa? Hin dhalchitaati. Jidduu nama wal loluutii si baasa ati maal dalaydame maaluma dalagammaan ati dhiirummaa rabbii sitti horee sitti horee humna si kennee dandeettii si kennee siin jedheef jidduu san maal haa dalayduuf si baase mee rabbi. Guyyaa lola badrii rasuulli rabbi Allahumma drib bizzaalimiina bizzaalimiin jedhe moon qabsaa'e gadi taa'e. Guyyaa Uhud rasuulli rabbi Allahumma drib bizzaalimiina bizzaalimiin jedhe moo gad taa'ee qabsaa'e. Maal jechuudha jechuu. Waja'alnaa min bayni aydiihim saalimiina maal jechuu baateen gaanimiin jedhan. Gaanimiin jidduu jara lamiitii nu baasi gaanimii nu godhi booji'a maal boojita? Jarri waltumti jarri waltumti ati jaartima jalaa kaatee asiin wayta jarri wal anqaxaaqaxxu tallaajaa fi televizhiina boojuudha jettee hatta jechuu. Bakka jarri waltumtutti gaanimiina jechuun maal maal boojita maal loltee boojita? Jara waltumtu manarraa baqattu ati tallaajaa fi televizhiina waan adda addaa guurta oyitee fa'a. Markajii fa'a mana keessaa guurta jechuun gaanimni kana maal gannamtaree maal loltee gannamtaa bakka dhiir walama isiniin jayyidan isinii haa galu. Lola dhiirattu seenallee dhiirattu caballee. Lola dhiirattu seenallee dhiirattu caballee. Mooyatamuun xabii'i guyyaa Uhuduu rasuulli keenya mooyatamee jira. Luyni yoomuma lola seene orga umrii isaati osomaa yoom du'a jedhu yoom du'a jedhu badaarrallee du'atiyya iftaanillee du'atiyya jedhu hin du'u. Allahumma darib zaalimiina zaalima zaalimaan dhahi dhahi eeshi dhahi. Waja'alnaa min bayni aydiihim saalimiina gaanimiin. Ha? Jidduu lamii baatee ati abboo warri rabbii kun warri firdoosiin duuduu hedu kun ka ifaajee takka hin qabne waa takka hin qabne fataa zanaa jetteetuma jarri waltumti ati burcuqqoo fi markajii manaa guurta jechuu boojuun sani ati harreelee fa'a guurta. Ha? Seven jabbilee warri elmattu fa'a guurta ati gaanima jettee gaanima hin deemtaa. Kun shawwadaadha. Jabaadhoo of jabeessii kai kalas kai jechuun sii gala loli jechuu miti. Wayita namni si tuqe difaa ofirraa godhe. Islaamni uummata nagaa haati uummata nagaa buusu. Bakka rakkatetti ammoo bakka cinqametti hin sosocho'a ofirraa deebisa. Nabiin keenya alayhi Bilaal bin Rabahaa radiyallahu anhu ardaa qissaa tana isinii hime isinii hime jedhe eessa dabra beektaa gara oolmaya har'atti dabra. Daqiiqaa gabaabaa jechuu kun. Maal jedhe beektani Bilaal? Umayyaa jedheeni bar. Beektaami Bilaal ka akkasitti saharaa keessatti azabamee qixaatamee yaa Bilaal jedhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa fatii Makkaa gurraacha haati deette impiraatoora taariin irraa dubbata. Sirraa maal dubbatan? Maal irraa dubbatan? اضربوا الظالمين بالظالمين وجعلنا من بين أيديهم غانمين إن غورتا مركجي غورتاتي jiru wanni akkasii burcuqqoo fi markajii guuruun hin jiru. Haqiiqaa diiniin keenya qabu gadi bahi dubbadhu kalas. Diin kana qaba. Uummata Falastiin laalaa jara keenya. Uummata waan nyaatu dhabee wallaahi billaahi ilmi kiristaanaa waan kanatti hin gammadu. Ilmi Yahudaa wallaahi waan kanatti hin gammadu. Si dhiisi. Waan nyaatu dhabee ilmi namaa sareen reeffa namaa nyaattee reeffa namaa dubartii rabbiin kabaje ulfinna isii ol fuudhe sareen qaama isii harkiftee islaamummaa himadha jettee duniyaa tanarra taa'uun laa makaana laka wa uqsimu billaahi rabbii hagana si horateef. Rabbii hagana si horateef alhamdulillahi jedhe. Biyyi dimokiraasii biyyi maalii biyyi maal kiijiba kun nama humna qabu qofattu addunyaa bulcha. Nama dandeettii qabu qofatu, nama humna qabutu addunyaa bulcha. Wanni diimokiraasii jedhamu Falastiintu si garsiise. Ati asuma taa'i. Udrubu dhaalimiina bidhaalimiin waja'alnaa min baynihim saalimiina gaanimiin. Maal si xalamsiisa, maal gannamta? Wanni takka gannamtu hin jiru. Rasuulli keenya Bilaal bin Rabaaha maal jedhe rasuulli guyyaa san, guyyaa bar fati Makkaa. Fati Makkaa innaa fatahanaa laka fatahan mubiina qabsaayanii dhufan. Makkaan cabsu. Udrubu dhaalimiina bidhaalimiin hin jenne. Waja'alnaa min bayni aydihim saalimiin gaanimiin hin jenne. Imperaator. Tahiyya askariyaa sahaabaa rasuulaatiif sallallahu alayhi wasallam imperaator. Warra wayta ruuhiin isaanii bahuu hedu. Takkaa toobaaf amaamaa akkanatti qal'isaan oolle laal. Warra wayta ruuhiin isaa bahuu hedu Khaalid ibn Waliid fa'a manaamat aynul jubanaa'i jedhee osoo akkanatti ruuhiin bayaa jiraa bar sirra irraa ka'ee deemu ruuhiin keessaa baate bar. Ati nama sanii. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa fatii Makkaa. Duude wayta jedhe sahaabaa rasuulaa wajjin. Man dakala beeytu Abaa Sufyaan fahuwa aamin. Man dakala al-Ka'bata al-musharrafa fahuwa aamin. Nagaa akka itti labsu diinii kenna alayhi salaatu wassalaam gadoo hin bahu diin. Walaakin kolkollee miti. Kolkollee miti. Kolkollee miti diiniin kenna alayhi salaatu wassalaam. Diiniin rasuula Rabbii sallallahu diiniin rasuulli Rabbii sahaabaa rasuulaa sallallahu alayhi wasallam kolkollee miti, bututtuu miti, warra du'aayii qofaa miti. Kottu Bilaal jedhee rasuulli sallallahu alayhi wasallam kottu sila guyyaa dhagaye. Guyyaa gaaf dur Qureesha akkasitti si dhooytu akkasitti si rukuttu san jedheen bar Makka keessatti waame. Osoo Umar jiru, osoo Aliyyi jiru, osoo Abaabakri jiru, osoo maaliin qaadaan sahaabaa warri hayyoonni gugurdaan kun jirtu waamee bar gurraacha Habashaa dhufe. Osoo ati taate si taate si mataa kee. Da'awaa masjida ganda keessanitti sheeka keessan malee hin godhu. Da'awaa masjida keessatti si godhuuf sheeka imaama mataa dhungattee magarfoona si dhooggatee goota. Sheeka gosaa malee, sheeka ardaa malee, sheeka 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 oomaa addarraa ka sheekummaa teessan tadachii guuttee baay'ee keessan parsantii 80% anqaxaaqaxamtee lama kaana laha. Bootama hin qabne. Wanni ati namatti himtu ammoo waan nama sochoosuuf hirriba nama buusa. Agartanii deebi'eetiniin agartanii deebi'eetiniin agartanii deebi'eetiniin agartanii maal argee deebi'a da'awaa irratti ani? Maal argee deebi'ame? Agartanii deebi'eetiniin agartanii Rabbiin akkana jedhe deebi'eetiniin deebi'eeti. Jaarsummaa wayiiti moo da'awaa gootaati? Gariin keessan maraa miti. Argitanii deebi'ee ilaa akkana jedhee deebi'ee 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 garri tokko garri deebine hin jiru. Eega kufuu, eega cabuu, eega bututuu malee wanni deebi'e. Garana deebi'ee, garana deebi'ee, garana deebi'ee. Zamana Minilikirraa garanuma deebi'e. Akkuma addunyaatti saahibul fadiila, saahibul maali, saahibul shukshuka, saahibul shakaashik, saahibul hada lama kana laha. Lama kana laha. Namni Falastiin barana ani gubata qabaan. Falastiiniif gubata qaba 100%. Wa uqsimu billaahi al-aziim. Deebi'ee wanni jedhamu hin jiru. Masjiduma ijaarame ummanni lafa qotu miliyoonaan itti fixee ati ka birrii takka hin kennin magarfoona jiddu jira. Birrii takka hin kennine barate. Birrii takka hin kennine walaakin guyyaa inni dhumatee eebbifame mudiiru lajnati baladiyyati wal qarawiyya fil masjid anta. Si laa qiimata laka. Qiimaa hin qabdan. Rabbi malee mee kabajaa teessan dachitti gadi naqaa warri akkasii. Maal naa gooti kabajaan teessanan ta diiniin isin biratti kufu. Kottu jedhee rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam sila guyyaa san akkasii si azabanii ahad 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 qofa jetta. Maaliif jennaan yaa rasuulallahi jedheen sallallahu alaihi wasallam. Yaa rasuulallah bar wayta ani ahad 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 jedhu kana jarrillee garattu gubataa jedheen. Jarallee garattu gubataa maqaa rabbii kana tokkocha dhayuu kan hin jaalatan adada ani ahad jedhuun dhayaanatti lash godhan jedheen bis akkam akkana jedha jecha. Ati osoo namni si dhaye maal jette badee nama amanee kafare duu idina jette wallaahi billaahi rabbi na haa dhaqqabu wallaahi rabbi na haa qortu ani akkana hin jenne wallaahi gamme yaakii. Warra waan ijuma si babaafnaan albaate baay'een kee ijuma akkanuma si jenna wallaahi billaahi akkasuma dunuunfachuu kaate. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa san Bilaal jedheeni bar kottume لأول مرة نمني كعبة سيني رسول وجين صلاة قيافتي مكة بلال بن رباحة رضي الله عنه وأرضاه صلاة يوجيني قد بو ما وامن وما وامن صحابة الرسول إسنما بكم جنتي أو إسنتي رفن تكتو شامزي بقراء قران أباك أبين سينا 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 تكتو مسكين لافان رفنان على رابط إسي ورا كوفي بر ورا كوفي بر ورا الدين اللي كوفي سياسة اللي كوفي اقتصاد اللي كوفي تكنولوجيا اللي كوفي وان إسن تكتين قبدان نما كوفيسو نما جبو نما عربسو نما كيكو نما بب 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 كعددن قمني كانن قبدان باي إن كيسن مرة ولدتين قبون مرة ولدتين قبون متى استراتيجي غوغور دالا فكاوتو جرا كمتان إسا إنك أميتا إن جتشو إسنين كلامي حسوني كي يكونم جيدا إسنين هاقلو إيغانا إيغا صلاتني قد بيان صلاتني قد بيان ما جدين مي كعبة قبتي بي أذاني جدين سيحاقرتو من كفارة كقاب درسي تسون جدين رسول صلى الله عليه وسلم ويتا بلال كعبة تقول ديم وكانت ها والبهو دقبي عمر وامي جد كشيطان نقرأ إني بهم بان عسين أمو أبو بكر وامي جد صديق رضي الله عنه وأرضاه صداء فيه لوكا كيكا مرقا أبو بكر الركاي كبتا عمر الركاي تشيكور أولباي جده قراتش محاتي ديت كمان يو إني أولباي الله أكبر جد أبو جهل مال جده قياسا والله قراتش هراجس كان كعبا جد قبتي أرجر قبل جل جرات شوية جده كان قبة نبي كان عليه الصلاة والسلام قياس الرسول بر بلالي سنتم أمية كستي سعزب سن أمية جده تحية عسكرية لبلال بن رباحة رضي الله عنه وارضاه امبراطورة تاريني الرادبت ما الرادبت انت تاري كمان لايكي شيري نانكني نايو برباد واقسم بالله لا مكان ولكن انا واثق هي وانجو التيمون دير كام تحية عسكرية لبلال بن رباحة رضي أمية جريت دربه خلاص تاريني الرادبت تاريني الرادبت تاريني تكونوا راندبتون والجبة والتفتشو والوانيو والجبسو والقيقو أمام متنا واترو يراج كابيان تتولي إيش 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 هذا لا مكان لها لا مكان لها فولك أبعاء لا مكان لها إيرتا كانت تندبر سنين إيرتا كانت تندبر سنين انفروا كفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في كل آية بكان جيتي دبرته صحابة رسولاتي عليه الصلاة والسلام وقعنا لتر اللهم ضرب الظالمين بالظالمين وجعلنا من بين أيديهم سالمين غانمين جد ما سباسيس سالمين غانم برچو كو غورتاتي هنجر ونكسي مركزي چچبه غورت تلاجا ديرتي رت ولولتي رابقته غورتاتي غانمين كلمة تته كوني دعاين كمان دلقنا غاما ورغان دلده وناجدا غافي اسني لفكاو شوكولاتان برورا تكاتي كرتي هدا هيكوتي كنا أورومو نسلي موتا هي عسكرية أكس أما سنة كنا تسينا سنة كنا ولما يرى قذيفتين استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة النواوي البوردو في إيران البارحة. كان الراحل للار نحلل من هذا الأمور قرين كيسن نويته والله نويته نويته قال نويته إيش أس مال نويته بتي كان جرا دبين والله كنا كفنا مال كفنا إما كفتاتي زمان مرة راي ما كفتا كفتة وين وراك إيش كان كنتو هنا لالا هلالا إيراجتو قذيفتين استراتيجيتين كليسة بدأت لبران مدغشقرين قبات مدغشقرين قبات جرتي قذيفان سن إسنين جد بكدور الراكاته قرر سيكاية سيديسة أورومون أصلين فهمت شوكولاتة فهمت بكدور الراك قذيفان سما كاته أشتيت يجو بك إسنين كايات Taarifuuna jejjitan akkaan isin haa galu. Bakka dur irraa kaate maachi qubatte waattu jira parsantii dhibbarraa harka 50 jechuu edda dubbadhean. Ana uhalliloo ufakkir. Taa'eetuma hallala malee waan tanan beekaa fi miti. Amma isirraa hallala. Qadiifatayn. استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة البورد النووي في طهران ماذا بعد تجرى؟ إيجاس يهو مال تجرى أوي تركت أوي تركت مال تجرى بعد حركة كنو رمو maaltu jira? Kana qofa isinii hallala amma gabaabsee jechuun tahliil askari fudhachuu qabdan. Mahaxxaan Boordoo, mahaxxaan Asfahaan, mahaxxaan Naxanz, mahaxxaa Qum, mahaxxaan kunniin, mahaxxaan Boordoon Ameerikaa dhooyte sun qaazifaa istiraatiijii jahaan dhooyte, torbaan dhooyte. Qaazifaan takkattiin bombii lama baatti. Bombii lama baatti. Bombii axnaana 15,000 ga'u kana jechuudha. Xaayiraan takka wayita 7 bombii 12 jechuudha. Bombii 12 kanaan rukutte. Rukutte. Dhoyte. Maaltu jira? Ulamaa nawaawiyyoota dhoytee warra nukureela kana dalagu hin dhoyne. Ameerikaan jejjitan isin haa galu hin dhoyne. Marti isaanii keessaa yaa'an. Ardul markazii waan jedhamu wanni nukureela ittiin dalagamu parsantii dhibbarraa harki 20 ardul markaz ka bombii nukureela addunyaatiin Iraan oomishti jedhanii ardul markaziin sun rukutame. Parsantii dhibbarraa 100 achii fe'ame. Isin aqlii qabdan yoo manni isin irra gubate mana irra gubate natti bayaa miti uummanni aqlii qaba. Mahaxxaan sun akka dhayamtu ni beekanii meeshaa xardul markazii san kulli achii fe'an. Parsantii dhibbarraa takka hin dhooyne. Iraan nukureela dalaguu yoo hajamte daqiiqaa ammaa kana aslihaa nawaawiin dalayti. Xardul markaziin sun eegan tuqamin jechuudha. Fe'amee jira. Akkamiin fe'ame? Qamaru sinaa ima Ameerikattu kashafe tereellota achi dhaabatee torbaaniin dura achii fe'u. Parsantii dhibbarraa 100 fe'ame. Bakki Ameerikaan dhoyte hoo maali ona? Mana kontaalli keessaa fe'ame magaazina qullaa rukutte. Magaazina qullaa kana parsantii dhibbarraa harka 50 qofa tadmiira goote. Parsantii dhibbarraa harki 50 dachii jalan tuqamne. Jayyidan isinii haa galu kun tahaliil askari. قذيفتين استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة بوردو النووي قد تضررت 50% خلاص حسب كبراء الدوليين مو أنا يعني. warra addunyaa irratti hallalu jira kubaraan gurguddoo xixiqqishuu tanaa miti jettu tana jalan deemnu. Tadmiir. Parsantii 500. Parsantii 100 yoo rukutte mahaxxaa nawaabii boordoo eega xaddul markaziin nukureelli isii yooraaniyoom isii parsantii 80% ka isiin dalaydu sun parsantii 100% bahe. Laakiin mata mana onaa dha'uun. Limaadhaa dhooyte Ameerikaan beektu ammoo isinii gala. Qaazifaa san achii sochooftee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun bakka isiin teettu mukiixa hindirraa sochooftee Madagaskaritti nayxee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun salphina Ameerikaati. لأنها إمبراطور العالم. طيب مالي فكنا جت أبو مصعب جتشو كيسنتو مال أبو مصعب ما كان جت دبينتنا كم كان جت جتشو مال. لماذا إيجادويتي جت دولة عربة شنيتي بالبلتيت أيانتي يا حجانا أما برا أيانتي يا حجانا يونا أتش إيراني نو تفاوضفتين جت بروتوكولك يا إيجامي جتشو. Tiraamp gadi bahee maal jedhe? Yoonaa achi Israa'el nagaa qabdi jedha. Yoonaa achi Israa'el nagahaa lolli takka kalas. Wayita Ameerikaan dhooytee deebitu salaata fajirii salaannee, salaata fajirii salaannee maaltu deeme jedhan? Shukulaataan maaltu deeme? Oromoo asliin gala. Salaata fajirii salaannee wayita Tiraamp irraa bu'ee Israa'el yoona achi nagaa jedhu. Saaruk Kaybar Shikin jedhamu. Haaraya. Sijiiliin keessaa baane amma. Ra'adiin haga ammaan dhanye ka gaaf duran isin. Saaruk Kaybar Shikin. Kaybar Shikin. Kaybarii kana maa itti baafte yoo siin jedhe, guyyaa biraa si hiikaan. Saaruk Kaybar Shikin li'awwali marraa urga lolli kun eegalamee Israa'el ganama kana dhayamte dhayaa dhugaa. Limaadha Abuu Musaab akkana jetta? Maalii fi wanni akkasii?